Wanti nuuni har'a irratti mari'achuuf adeemnu waa'ee gocha suukkanneessaa uummata godina Booranaa aanaa Moyaaleetti raawwate magaala Moyaaleetti raawwate irratti dubbannaa. Akkasumas immoo waa'ee hidhamuu obbo Taayyee Dandaa irratti dubbannaa. Akkasumas waa'ee walgayii adda waawayiin godhachaa jirtuu fi akkasumas haasaa Geetaachoo Raddaa biyya Jarmaniitti Tigiroota walitti qabee haasaa achirratti taasisa irratti yaada tokko tokko dubbachuuf adeemna. Keessummaan keenya har'aa joornaalistii TV Oromiyaa duraanii Badhaasa Haayiluuti. Keessumsiisuun kan isin faana turu Allattuu Bishaan ogeessa teknikaa Firhaan Abdulsalaam waliin ta'uun. Egaa Badhaasa Haayiluu afeerraa qophii keenyaa kabajjee dhiyaachuu keetii fi maqaa daawwattootaaf dhaggeeffattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiin baga nagaan dhuftan siin jedhaa guddaa galatoon. Baga nagaan nu eeddallattu. Tole egaa akkuma torbee kana argaa jirtu miidiyaa irrattis akkuma dubbatamaa jiru bal'inaanii gidduu kana torbee darbe keessa gochaa suukkanneessaa lammiilee magaalaa Booranaa loltoota gaaziitiin irratti raawwatame ajjeechaan uummata Oromoo magaala sanaa irratti geggeeffame namoota hedduun miidhame hedduun madaa'e akkasumas immoo hedduutu qe'ee isaanii irraa buqqee amma gara Keeniyaatti baqatanii achitti dararamaa jiru. Mee isa kana akkati naannoo sanas keessa beektaa walumaa gala gochaa kan akkamittiin ilaalte itti dabalees immoo mootummaa wayyaanee waggoottan 27 kana uummata Booranaa akkamittiin maal gochaa ture walitti dhufeenyi uummata naannoo sanaa fi mootummaa wayyaanee akkam ture isa jedhu akkatti nu ibsituun carraasi kenna. Galatoom lattu. Wanni kun ni gaafuma jalqabaatii jalqabdee eegamiisa jirti waan haaraa mootii haga gaafa isaan labsii muddamaa kana seera malee lakkoofsa waliin dhawanii guyyaa isaan dabarsaniiti jalqabnee eegisa jirra. Kanuma keessa namooti waan kana dabarsanilleen itti gaafatamtoota seera ta'e isarraa hin deebi'anu. Ta'e jedhee waan tolfame beektaa dhimma kana gubbaatti tokkoffaa naannoon kun naannoon Booranaa kamma isaanii odeeffannoo seeraa doo harkaan qabaatiin dhufnee dhoofne jedhan kaampii isaanii gugurdoon naannoo santi buufattee argamti. Magaala Mooyyalee gumruukii keessattuu iyyuu kaampii waraanaa guddoo if dandeettee jira. Achirra hirii ol deemnee ammoo gara bokkuu Liboomaatti kifla xooriin 147 akka jedhanuun kifla xooriin sunilleen achi jirti. Dhiyeennaan ammoo kaampiin nageelleelleen achi jirti jecha. Kana jechuun naannoo tika isaanii jala jirtu naannoo daangaa waan ta'eefuyyuu waan achitti isa jira gumaayyuu quba qaban. Wanni isaanii odeeffannoo wal jalaa dhooftee ka'anii guyyaa adii sa'aatii torbaan nama dhageessi danda'anuuf takkaatti illee hin jirtu. Aduu naannoo sanarraa fagaatanii jiraatan teetee nama dhuunfaatiitti yookaan maalii odeeffannoo kenneef jedhii isaan danda'anii seeraan lafa san keessa qubatanii jiraatanii uummata Mooyyalee caalaa kaampii isaaniitti tachiif fakkana nama isaaniitti tachiif fakkana waan ta'e jedhamee godhamaa ture kun ammoo waa eegamaa ture lattu. Egaa yeroo ammaa kana uummati kun naannoon sun qe'ee irraa buqqa'ee rakkoo garaagaraatiif saaxilamee jira. Meesa kana uummati Oromoo maal gochuu qaba? Namoota kana maal gochuu qabu? Akkamitti bira dhaabbachuu qabu jetta? Uummati naasuuf rifaatu waa itti dhaggitee gurri dhaga'ee irraa ka'ee gama godaanee jira. Tanumaafuu lafti gamaaf gamanaalleen tama Booranaati. Gara lafa nama dhibiitii mootii qaca'ee lafuma isaatii achitti fiftuu mootummaa Itoophiyaa kana caala gama Mooyyalee sanitti gama lafa Keeniyaa akka gamaa sanitti irra ulfaatee jiraachisa jira. Akkuma nuti dhageessisa jiru wayyaanee hagam maal biraa deebitee hin jirtu keessattuu iyyuu miidhaa dhiyoo sanaa gama adda addaatiin tarkaanfii waraanni abaawolleen irra fudhatee irraa kaatee akka malee naawanii rifaatanii jiranii kanaaf jecha helikoopteriin fiigisa jiranii namoota dhuunfaan lachiin duuba namoota isaa ejjeessanii illee hin jirti. Helikoopteriin guyyaa guutuu helikoopteriin haga 3-4 ta'u daangaa Oromiyaa qofaa osoo hin ta'in daangaa Itoophiyaatu iyyuu ce'ee gama haga Keeniyaa duutii keessatti baqattoota sanirra halkaniif guyyaa irra naanna'iisa jira. Kun ammoo sodaatiin namoota akka namoota gaduri kaan caalaalle rifatan godhiisa jirti. Namni guyyaa irraa gara guyyaatti baraaruufisa jira. Odeeffannoon dhaabbileen addunyaa gurguddoon ammoo baasisa jirti. Namoota eegachilleen ba'aniin duubatti namni nama 50,000 olii waan ta'eefuyyuu bisaan gahee argatiisatti hin jirtu. Nyaata gahee argatiisatti hin jirtu. Dhukkubooti ammoo daddarbaan garii gariillee akka inni seene dhageessisa jira.
ammo galatu ummata addunyaa galatu ummata oromoo gargaarsi godhamee isa jira. Gargaarsi godhamee isa jiru kun garuu gahaa miti haguma danda'ame dagana caalaallee ummati bira dhaabatuuni tokkummaa fi ummata mooyyaleetiif argisiisuu qaba jedha. Guddaa galatoomii kana qofas miti uummati godina booranaa yeroo garagaraatti rakkoo garagaraaf saaxilamaa ture. Inni kunis maalinni karaa biraatiin karaa gama liyyuu poolisiitiin itti bobbaasuudhaanis uummata kana yeroo gara yerootti dararaa akka turanii naannoo sana namoota naannoo sanaarraa hidhannoo hiikkachiisuudhaanii waan akkas akkasii gochaa turani. Kanaaf uummati yaaddoo keessa jira. Isa kana qofas miti uummati naannoo sanaa namoota naannoo sanaa walitti buusuudhaan maal gochaa ture mootummaa wayyaanee kanaan dura isa kana akkamitti laatta? Lattu gaaffiin tun gaaffii guddoof gaaffii ajaa'ibaatiin akkuma siin jedhe san keessan nama lafa san keessan dhalatee guddate waan ta'eef fuuyyuu waa adaala saniif deemisa jira midhaasee beeka. Namooti hedduun haga sooshaal miidiyaan ammaan tana gugurdate kana asii Oromoon akka dansaa wal dhageettaa jalqabee sooshaal miidiyaan feesbuukii kana waan garaagaraatiin odeeffannoon haga baay'attee asii bara kanaan dura ETV'n callaan jirtu reediyoon Itoophiyaa callaan jirtu. Geemiin ijoollee Tigraayi sun callaan barasiin jirtu kaan namni waan kana takkaatti illee hin dhaga'u ture. Uummati Booranaa haga miicame hin ture hin bubbule waan si ajaa'ibaa bara durii kaartaa bara durii gubbaatti bara durii yennaa siin jedhu bara akka malee dheeraatii moti baruma dhaloota kiyyaa baruma as gul'oo kan nuti afaan baranne kana keessattuu iyyuu daangaan Booranaa haga golba fiiltu'uu ka'ee deema gara Booranni dirree fi Liiban jedhamee addaan qoodama ka gara Nageelle jiru kuni Liiban jedhanii ka gara Mooyyaalee jiru sun ammoo dirree jedhama. Gama Liibanii kana qofaan daangaan Booranaa haga eessaa siin jedheera haga fiiltuu siin jedheera. Kana jechuun magaala guddittii godina Gujii irraa kiiloomeetira 150 roga karaa makiinaatiin iriigati daangaa Oromiyaa hin dheerata ture yookaan ammoo gama baadiyyaa keessa fa'aatiin ammoo haga kiiloomeetira 200 haga kiiloomeetira 250 olii hin dheerata ture jecha. Daangaan hagas geu sun guyyaarraa gara guyyaatiitti haga gabaabbatu daangaan Booranaa daangaa Oromiyaa haga gabaabbatu Sumaaleen ammoo guyyaarraa gara guyyaatiitti irii ola haga badhattu haga badhattu meeqa deebi'ee jira ennaas hin jedhe magaala Nageellee gubbaa teessumi Booranaa yookaan ammoo quttumi Oromo'ootiif daangaa Oromiyaa kiiloomeetira 15 callaarra dhaabatee jira. Nageelle keessaa yoo akkan irii gadi baatu Oromiyaa keessaa baatee jirta jecha kiiloomeetira 15 duubatti. Meeqa siin jedhe duraan kiiloomeetira 150 lafa gabaabbattu duudii mootummaa kana keessa qofatti waggaa 26 darrete tana callaatti roga aanaa Liibanii callaan kutantee jirti jecha. Eegii kutatteen duubatti Sumaaleef lafa tana kennanii lafti Booranaa hagasi deebitee jirti gabaabbattee jirti. Gama Mooyyaleetii jennaa dhufe baruma kiyya keessattuu iyyuu haga an beeku ganna kana qofa keessatti aanaa Mooyyalee baadiyyoota 45 ol ganda 45 ol qaba. Ingiliyaas lafti tun lafa gammoojjii waan ta'eef lafti Booranaa gandi tokkochi Booranaa wadhakkaa shawaafaa yennaa fudhanneet hin jenne lafa achii aanaa ta'iisa dandeettutti Booranaa fi ammoo ganda akka malee lafa badhuu daangaa hin qabne. Ganda 45 achii olii keessaa wanni amma harka Booranaati hafee jira harka mootummaa Oromiyaati wanni hafee jira wadhakkaan eeggate akka malee wani wadhakkaan eeggate dheedhe lakkoofsa ispeesifiikii hin godhinii fi aanaaleen jirtulleen guyyaa guyyaarraa addaan bayaa waan ta'eefuu kadhibiin falmisoomaalee jala jira. Magaala Mooyyaalee mataa isiitu yennaa fudhatte baandiraa lamaan bulti karaa makiinaatiin gami sun gami aduun baatu Sumaaleen bulti gami kun ammoo mootummaa Oromiyaatiin bula. Kammaan mootummaa Oromiyaatiin buliisa jiru kuni gama sanillee taakkani yennaa mani as aanu kuni Oromiyaa teete mani itti aanu kun ammoo Somaalee ta'a jecha. Lafti tulaan Booranaa dur jedhan Boorani tulaa sagal qaba tulaa gugurdaa sagal qaba. Tulaa jechuun baleessa afaan jidduu galeessaa kanaan iddoo bishaanii horiin dhuguu fi lafa akkasiisan jecha. Mukniyaatuun lafti sun lafa gammoojjii waan ta'eef bisaan midhaasanii hin jiran. Tulaa saglan Booranaa sunin leeffaa lafti jedhanuun gooffaa warri jedhanuun kunin tulaaleen gugurdaan aadaa Booranaatiin wal qabatu godaansa Booranaatiin wal qabatu jiruuf jireenna Booranaatiin wal qabatu cufti saatuu iyyuu Somaalee jala jiraa jecha. Kanaaf miidhaan miiccaan Booranaa namooti argan ammaan tana haatee uutii malee bulbultee jirti. Akkaatuma kanaan dura mul'ata mallasiitiin akkuma raaga isaatiin lafa Oromiyaa gabaabsuu hin dandeenna uummata Oromoo xiqqeessisa hin dandeenya jedhee bara tanaan dura waggaa dheertuun dura dhaadatee ture. Yennaanni kana jedhu gaafas womaa namatti fakkaattu turte sababi isaa
Oromoon kanuma akkam godhanii dhiqqeessa danda'anii lafti Oromoo bal'oo ifi dandeette asii achi ejjattee bargaafattee dhaabatu sana akkamiin gabaasse danda'an akkas namatti fakkaataa turte. Lafti sun gabaabbattee jirti. Kuni waa ila tiyyaan dhaggee waa an beeku lafarra dhaladhee lafti sun gabaabbattee amma hari'aa qixxaa sunaatti deebiteerti. Lafti Booranaa kanumaafuu miidhaaf miicamee Booranaa baranan hin jalqabne jecha hafedha. Tole sirriidha akkuma tu kaaste egaa marsaan lammataa kun kan inni egale waa'een gama Somaalee uummata Oromoo karaa bahaa fi kibba bahaan irratti bobbaasuun kun kan eegale erga Oromoo protestiin eegale yookiis immoo erga waa'een maaster pilaanii akka dhaabatu Oromoon dhiibbaa guddaa fide qofa boodadha. Isa gara maalii fi walitti isa booddee itti ammaate itti ammeesse kaayyoon isaa maaliifi? Lafa Oromoo nama kan mormiinni guddaan kan tures magaalaa Finfinnee namoota buqqisuudha naannoo sana namoota jiraatan buqqisuudha isa yeroo mormamu isa attenshinii gara sanatti daayivertii gochuuf karaa Harargees karaa Booranaa karaa Baalee liyyuu poolisii uummata Oromoo irratti bobbaasee kan mootummaan kun irratti uummata irratti lola banee jechuudha. Isa kana walumaa galatti kaayyoo mootummaa kanaa maaliifi uummata kanaa dhimma lafaa wajjin wal qabate kana meesa kana walitti qabsiisi nutti. Kaayyoon isaanii cufaayyuu ifaaf bilisa kaayyoon takkaattiin isaanii uummata Oromoo akkuma danda'ametti dhamaasuu, sodaachisuu, rifaatuu guddoo keessa galchuu, eegii uummata rifatee baraaruqeen duubatti akka inni sirna kanaaf jilbuuf, akka inni sirna kanaaf jilbiiffatu godhiisa calla. Wannummaan isaan gama kanallee godhaniif attenshinii daayivertii godhiisaaf keessattuu waraqati tokko ba'ee jira yennaa kan hubattu ta'ee dhiyoota kana keessatti daangaalee jiran cufa isaaniitiin iyyuu Oromoo gama bahaa gula jirullee kan gama dhihaa gula jirullee akkasumas gama Booranaallee rifaatu akkanaa kana eegii uumaniin duubatti sirna labsii yeroo muddamaa kana keessatti uummati suuta jedhee akanni shakkii takkattii malee diriiree miiree diriiree bitamuuf waan isaan godhan keessattuu naannoon Booranaa kunin gama daangaallee waan teeteefuu daangaa ta'uu birallee dabarteetini qubsuma waraana Abaa'oo achirraa kiiloomeetira gabaabaa gubbaa jira waan teeteefuu iyyuu uummata san harka galfatiisaa fi waan godhan lattu. Tole hedduu galatoome egaa waa'ee naannoo Mooyyaalee uummata Oromoo Mooyyaalee kana jennee amma immoo waa'ee hidhamuu Taayyee Danda'aa irratti yaada akkatiin alaattuun barbaada. Egaa akkuma beekamu Taayyee Danda'aa mormii dhageessisee ture gochaa suukkanneessaa loltooti Agaazii uummata Mooyyaalee irratti fudhatan kana balaaleffachuudhaan namooti kun seeratti dhiyaachuu qabu gochaan kun gochaa ta'e jedhee raawwateedha jedhee kan inni VOA irratti haasa'ee ture. Kanumaan Taayyee Danda'aa hidhaa seenee jira hidhamee jira. Isa kana hidhamuu isaa kan akkamitti ilaaltaa? Inni kun immoo karaa biraatiin immoo akkamitti implikeeshinii inni uummata OPDOof qabu akkasumas immoo bulchitoota yookiis kaabinoota naannoo Oromiyaaf qabu kan akkamittiin ilaalta? Hidhamuun Taayyee Danda'aa lattu tuffii uummata Oromoo akkasumas paartii OPDOtiif wayyaaneen agarsiiste. Kun akka meennaa jennee Taayyee Danda'aa nama dhuunfaa tokkoo miti. Nama sooshaal miidiyaa irra taa'ee waan barbaade barreessaa oolu tokkoo miti. Kominikeeshinii waajjira biiroo waajjira ol aanaa sadarkaa Oromiyaa keessa jiru keessaa nama tokkocha. Wanni inni godheef wanni inni dubbate waan hidhaaf isa ga'aatii miti. Haqa dubbate, dhugaa dubbate san gubbaatti ammoo gaaffii tokko malee daddawaan dhugaan barbaanneef iyyuu hiitee jirti. Kun wanni siin agarsiistu. Ihaadiga OPDO akkuma tanaan dura aktiivistootiif beekolee fayyoleen hedduun jettee jirtu addee takkaattiin kennituu fi isaan birallee dabartee ammoo uummata Oromootiif tuffii guddoo isiin dhagarsiichuu dhagarsiis. Keessattuu dhimma Mooyyaalee kanaan wal qabatee wanni ta'e isaanuu mataa isaaniitu iyyuu wanni kun dogongora. Namoota akkas godhan sunni seeraaf dhiyaatan qabamanii jiranii jedhanii dubbatanii jiran. Waan mataan isaaniitu iyyuu dogongora jedhanii fudhatan gubbaatti jennaa Taayyeen warrooti waan san godhee seeraan hin goone. Dogongoraan ta'ellee jedhee hin amanu akka seeraatitti ammoo mana murtii oliitiitti otoo hin ta'in Oromiyaa keessaa manneen murtii hin jiranii achi laallamiisaa qaba yennaa wanni jedhee dubbate wanni kun daba tokkocha illee hin qabu. Seera fi mirga qabuuf fayyadamee ogeessa seeraallee waan kana dubbate. Wanni kun waa isa hiisisaatii muti. Waa isa sadarkaa amma inni isaan geessan kana gubbaan geessisaatii muti. Ammoo guutumaan guutuuf faallaa seeraa akka isaan deeman dhagarsiisti.
Tole ega taayee danda'a mee waa'ee isaa kanaan dura nama akkamii akka ture si asumaan nutti himte gara fuulduraatti ergaa akkamii qaba kun warruma kaabinoota hafaniif warra kiritikaal ta'anii OPDO keessa jiran kanaaf ergaa akkamii qaba hidhamuun isaa kun. Akka tasaa teetee bara 1999 yuunivarsiitii Finfinnee keessatti taayee hin beeka ture dhuunfaani. Akka dansaa ol beenna inni gaafas dhiyoo hidhaa bahee akkuma hidhaa baheen nama qabsoorraa ta'e waan hin ta'inii fi ilma biyyaa cufaayyuu barbaadee addee inni jirutti hin dubbisa. Namni hin dhagarre, namni hin haasisin, namni hin jajjabeessin tokkochi illee hin jiru. Aduu afaan Amaaraa teetee silaa Daagmaawii Taaddasa Birruu jedhaniini. Olmoost mucaan kun dhaloota isaallee achuma waan ta'eef nama wariifatuu muti, nama sodaatuu muti, kaayoo irra amane san gubbaatti haga dhumaatiin nama jechu. Kana waan ta'eef tiimii hiite san waliin deebi'ee hojjetii isaaf yaalii wanni nu godhaa jiruuf isanu. Aduu anaas ta'ee aduu nama dhibii dhibiillee ta'ee OPDO jechuun tanaan dura haga foormulaa tanaan dura tureetitti wayyaanee keessa nama tokkocha isaanuma hiisse waan ta'eef iyyuu isaa waliin deebi'ee hojjechuun isaatu iyyuu ilma sodaa qabu muti. Ilma garaa isaa keessa wanni sodaa jedha wanni hari'atanaa kun itti uumamtee jirtu muti. Nama bara keessatti Oromoon argatte nama jabaa keessa nama tokkocha. Hidhamuun isaa maarree wanni isiin mul'istu akkuma reefu siin jedheetiin jedhe hagan hidhame asi waan hedduu hordofaa ture mootummaan naannoo Oromiyaa dhimma kana gubbaatti cadhi jedhiisa filatee jira. Cadhi jedhiisi kun Oromiyaa callisiisuu fi yaalii daddi godhiisa jirtu haga tokkollee naa ta'ete gama qeerrootiin ta'uu dhaddullee gama uummata Oromoo bal'aalleen ta'uu dhaddullee OPDO akka paartiitiitti cadhi godhiisa jirti. Silaa dubbatuu qaban ture. Yennaa har'a hin dubbatin. Gaafa hin gaddaa poolisoota Oromiyaa hedduun aangoo guurdoo qaban hidhamanii jiranii. Kantiibota hidhamiisa jiranii. Amma immoo darree taayeen hidhamee jira. Yennaa isaan kacadhe jedhan ta'ete boruuf ibsaan sababi isaa lammaaf Abiyyi illee hishiineef tokkochi illee hin jiru. Bakka silaa cadhi hin jennetti cadhi jettee tizibti guurdoo keessa daddi bu'iisa jirti lattu. Tole maalii fi callisuun isaanii OPDO'n kuni hamma akkuma tikaastee kaabinooti bulchitooti kantiibaa magaalaa naqamtee hidhamee jira akkasumas namoota tokko tokko kunoo namoota dubbatanii hidhaatti jiru isa kana maaliif callisanii miidiyaattis wanta mammaatti dubbatame hin jiru maaf callisuu filatanitti yaadda. OPDO'n sababi isin calliftuuf keessaa inni guddicha akka itti fakkaatutti marii guddaarraa ammaan tana jira waan ta'eef akkuma gaafa hin geddaallee gaafa labsiin muddamaa kun dabriisaa fi jettu kaan ayyaana laallattummaa gara garaa dhagarreessani ayyaana laallattummaan akkanaa kun hin jira. Isiin wanni isiin rixxee eegasiisa jirtu cadhi jettee akka addurree wanni OPDO eegisa jirtu piraayim ministerii ta'anii muummichi ministera biyyaa ta'anii biyya bulchiisa. Namni ammoo biyya bulchuu fi deemu akka waan haqa hin dubbanne, akka waan dhugaa hin dubbanne, akka waan dhimmi kun dhimma xiqqaa ta'etti akkasitti namoota ilaalan hedduun isaanii hin jiranii. Anumti dhuunfaa kiyyaan namoota paarlaamaa keessaa kontaakti qabuuf naannoo san jira yennaa gaafadhu waan ani irraa dhageenyullee kan xiqqaattee guddattuuti waan jiru kana cal'eessaan dabarsinee garaaddee barbaannu san geennaa karoora jettu qabdi. Inni kun ammoo dhuga'aa muti. Kama gaafa hin geddaa irraa yennaa kaanee ilaallu saali poolitikaa Itoophiyaa, qilleensi poolitikaa Itoophiyaa ka durii kaanii muti. Jijjiiramee jira lattu. Isa kana OPDO waan galteef fakkaatti malee ammallee galteef hin jirtu. Poolitikaan ayyaana laallattummaa durii dulloo kuni. Kaayyannaa nami keeti miidhamu, kennaa nami keeti miicamu, kennaa latti teeti miidhamtu cadhittee itti ilaaltee baalaansii poolitikaa eegattee irra bayiisaaf ati deemtu kun wanni akkasii sun hattee jirti. Saatii ammaa tana keessatti uummati Oromoo hin dhaggaa, hin dhage'a. Akka bara durii kaan televizyiinii Itoophiyaa, reediyoo Oromiyaa, maanii maltaqayyoo faana kana kana callaan sammuun isaa qabantee hin sobamaa wanni jedhama takkaallee hin jirtu. Kanumaafuu iyyuu dhugaa dubbatiisa calla. As baay'een innaa dhugaa dubbatan callaa uummati illee nama fudhatiisa danda'a. Uummata qofaa mooti paartiin isaa waliin jirtu hiwwaatuu iyyuu yennaa san sodaatteetini haqa hojjatiisa deebite. Cal'eessu kun waa isaan baasu itti fakkaate malee cal'eessa caalaa saatii deeggarsa uummataa qaban, saatii ijoolleen isaan waliin jirtu, saatii xiqqaaf guddaa isaan waliin jiru kana gubbaatti adoo haqa dubbataniitiin jedhanii uummati bal'aan Oromoo isaaniin duuba jira. Durillee innaa ta'ete hiwwaati wayyaaneen daga tana hin kabaju. OPDO akkam gootee akka ifii ifiiti ijaarte hin beekne. Akkam akka hojjette waan beektuuf OPDO ifii ofiitiif dhugaa dubbatiisaaf guyyuma tokkochallee kabaja horattee hin beektu, kabajamuullee hin jirtu. Kabaji OPDO uummata biyya keessa jiru sana. Kabaji OPDO uummata baddaa keessa jiru. Kabaji OPDO aktiivistoota xixiqqoo biyya alaa jirtu kan.
kabaju opiyo akka walii galaatitti uummata Oromoo bal'aa kana. Eegi uummati isaaniin duuba jira. Akkuma lammaallee irra deddeebi'eetiin jedhe silaa sodaatisaa hin malle. Deeggarsa uummataa kanaaf fayyadamanii gara duraa deemisa hin danda'anii ammoo ittiin fayyadamiisatti akka isaan hin jirre dhaggaan illee gama kiyyaallattu. Dhiifama miiti godheen ture. Egaa akkuma beekamu torbee kana keessa addawaawayiin koreen addawaawayii walgayii ta'aa jiru. Akkuma beekamus erga biyyi Itoophiyaa muummicha ministeeraa malee bulluutti kaateeti ji'a tokko lakkoofsisee jira. Yeroo ammaa kana biyyattiin loltootaan bulaa jirti. State of emergency jala dawoo godhachuudhaan amma yeroo kana isaanii loltuudha kan biyya bulchaa jiru. Bulchitoota Oromiyaa jala darbanii aga gandaatti gadi bu'anii namoota gandaa ajajuutti sadarkaa kanarra kan isaan jiranii. Mee wanta isaan gochaa jiran wanta isaan amma yoo abbaama barbaadanii muummicha ministeeraa godhanii yoo fidanii kun uummata Oromoo fi deebii hin taa'e amma bulchiisa loltuudhaan biyya bulchaa amma jiranitti isa jedhu. Walgayiin OPDO kamiilanaa kun akka durii kaan salphaan turre bara dureennaa walgayii akkana guddoo tana teettu wooma ijoolleen Tigraay jette wooma isaan maqaleerraa qabatanii dhufan callaatti daddituun ammoo harka baaste itti himamanii gorfamanii karoora san callaa qabatanii deebi'anii. Tamiilanaa tun akka durii sanii muti tokkoffaa OPDO'n haga duriirra haga isaan yaadanurra kiiloo jabduu horattee dhufte. Kiiloon sun OPDO'n ifiin ulfaattee adoon ta'in ulfaataaf kabajamaan uummata Oromoo dugda duuba jira waan ta'eefuyyuu bakka diqqeessanii kennaniifii jiranii isiisan gubbaalleetti jabinni dhuunfaa akka nama lammaa magarsa'aaf haatilleen dhiibbaa guddoo irratti uumisa akka dhaga'e akka itti jiranu odeeffannoon keessaa babaatuun jirti. Waan dhibi dhiisi guyyuma itti keetaatu yennaa seenu wayaa gurraatti uffatee seenee akka biyyaa kaan karabaatiif waan biraa kootii keetee hin seenne innumti mataa isaatii iyyuu dhumaatii mooyyalee gubbaatti ijoollee ilmaa fi intala mooyyalee gubbaatti dhumatti san gubbaatti gadda agarsiisa. Warri fixe ammoo isaanii inni bifisanii uffatii isaatii tuyyuu isaan diqqeessee rifachiisuu oolee hin jirru. Tadhiviif ammoo eenyu itti aannee filla waan jedhamaa gubbaatti guddoo wal dhabsiistee jirti. Hedduun isaanii bubbulii salleeffatumaa ta'ete haga ta'e tokko jiraate salleeffannaa ta'ete asiin duubatti aangoo biyya tanaa yennaa Oromoof Oromiyaa cal'aa kennine qofa jiraatisa dandeenya murtii jettu qabani. Ammoo teetuti malee gareen tokko warri keessattuu gama BADtiniitiif gara HUWAtiin olmoos paartiin jirtu marti isiituyyuu OPDO haalli isaan itti morman Dr. Abiy yeroo dhiyeessuuf jedhan keessatti qeerroo dhakaa qolaansitu keessaa akkuma nama tokko shuumisaati. Oromoon tun nurra dachaatee nu balleessiti waan ta'eef jedhame eeguma beeksifamni salleef deemeen duubatti wanni sun jidduutti akka dhaabate dhageennee jira. Kanumaafuu ka duriitii miti dhiibbaa gurguddoo jala dabarte jechaaf jedha haala qabsoo irraa kaate. Egaa ammatu abbuma fedhan filanii fidaniyyuu agaa aangoo biyya bulchuun qabaannetti silaa akka duriitti humna loltuu irratti kan ajaju muummicha ministeeraati. Amma garuu sana fudhatanii jiru state of emergency'dhaan. Eenyumayyuu haa ta'u abbaan amma dhufu kuni faayidaa maalii qaba? Aangoo qabaa taa'e isa jedhuudha gaafa. Aangoo takkaatti illee hin qabu. Kanaafuu jedhiisa jirraa beektaa OPDO'n rifiisa caalaa gaafa hin giddaalle aduu ta'ete namni harka hin baasin illee adumaa harka baasee waan kana kuffisee irra jirtiif barget kufee jira. Saniif irra jirtiif hundumaan nuti jennuuf keessaa tokkoffaan tan daddi hin beektu. Wanni isiin barbaaddu yeroo bitatiisa barbaaddi. Muddantee jirti, addii kutattee jirti. Yeroo bitatiisaa fi walumaan labsii ji'a jahaa kana labsanii fuyyuu keessa midhaafatiisa barbaadan. Kaahate illeen kajjeese illeen yeroo itti miliqan, yeroo abtiin duubatti du'a fi itti midhaafatan callaa bitatiisa barbaadan. Inni dhibiin ammoo wanni uummati Oromoo qabsaa'ee fi OPDO shuumisaa fi muti. OPDO'n akkasiin aangoorra baatuu fi muti. Uummata Oromoo wanni qabsaa'ee fi jijjiirami sirnaa akan ni dhufuuf. Haga jijjiirami sirnaa hin dhufini. OPDO'n abbaan fedhe adoo addee san gubbaa yaabeetiin jedhe jijjiirama dhufiisa danda'u akka malee diqqa. Wanni guddoon uummata leefennaa ta'ete uummata Tigraay leefennaa ta'ete paartii isaaniitii fi Oromoon dhufiisisaa qabsoon uummata Oromoo akkasiin dugda duubatti hin deebine gaaffii mooraalii agarsiisti.
kanaan dura seera isaanii ennaa hubattee jiraattu teete namni pireezidaantii ta'uu saba bal'aa keessaa pireezidaantii ta'aa jedhanii dubbatan. Achiin duuba ammoo nama prime ministerii ta'u ammoo mana marii'iitiitti waliin ta'e ka 45 qabu san jecha. Opiidiyoolleen 45 ba'aadilleen hiwwaatilleen tiimii kana ammoo waliin ta'e qulqulleessee mana ol'aanuuf dabarsaa jedhan. Kana jechuun vootiin opiidiyoon qabdu haga warra kaaniiti wal qixxee jecha gaafa sana. Wal nyaatte mututtii ta'e lakkoofsa warra kaanii hin caalu. Eegi saba bal'aa keessaa pireezidaantii yoo cufaayyuu saba bal'aatti ajedhanii saba bal'aan sun Oromoo which means Oromoon pireezidaantii teetee prime ministerii ta'iisa hin dandeettu jecha karaa qajeelan ta'ini. Aangoo biyya tanaa haguma jirruyyuu akka nuti hin qabanneef akkasi kalaqamtee jirti. Amma ammoo seenaan sun jijjiiramee seeruma mataa isii sanuuyyuu jijjiiranii gara Oromootti laaliis nuyyuu qabsoo uummata Oromoo keessaa tokko waan qabsoon uummata Oromoo dhalte garuu teetuti malee itti gala kennaamuti garuu teetu malee buufata kennaamuti. Buufati keen haga sirni kun jijjiiramu asitti lammaan dhufe moo abiyyi dhufe moo wanni barbaachisaa sir'aatu mafan qallaa siistamii jirtu kana diigisa barbaachisa malee namoota dhuunfaa wal jijjiirisaa fi mitilattu jijjiirami hin dhufa jennee amanullee akka malee gadi aanaaf xiqqaa. Tole egaa kabiraan waan ta'in si gaafadhu akkuma har'a dhageenye OMN irrattis sagaleen tokko gadhiifamee ture sagalee Geetaachoo Raddaa biyya Jarmanitti Tigiroota walitti qabee achitti haasa'aa ture. Haasaa kanarratti wanti haasa'aa ture hedduunsaa akka waan sabi Tigiree miidhamanii jiranitti kaasee haasa'aa ture. Keessattuu maal jedhaa ture saba keenyaaf waan tokkollee waan goone hin jiru sabi keenya fooqii ijaaraa jiru jedhu garuu hagammaatti waan inni godhate hin jiru waan bu'aa buusne hin qabu kunimmoo sinfinnaa keenyarraa kan ka'edha jedhee haasa'aa ture. Waan hedduu dhagaachirratti kan inni kakaase mee yoosa kana dhaggeeffatteettate haasaasaa kanarraa maal hubatte maal ergaa maalii qaba kan miidhamaa jiru kan dararamaa jiru kan ajjeefamaa jiru kan qe'eef qabeenya isaarraa buqqa'aa jiru uummata oromootu ta'ee jiru wanti inni akka fakkeenyaatti kaasee jaartiin tokko waa'ee xurataa gaafatteennaani qarshii 1,000 yoo naa laatte jedhe oromoon tokko akka kanatti. Kan inni kaasaa ture baay'ee akka inni miidhaa guddaan irra ga'etti yaadi lubbuu 2,000 oltu dhume Oromiyaa keessatti nama 1,000,000 oltu qe'ee isaarraa buqqee uummati Oromoo waggoottan 27 darban kanayyuu hacuuccaa jala jira garuu inni akka inni itti kaasaa jiru kanatti akka uummati Tigiree hedduu miidhamanii akka isaan hacuucamanii jiranii akka misoomni hin jirretti kan inni haasa'aa jiru mee haasaa kanarraa maal hubatte? Haasaa kana gubbaa wanni haa hubadhe waan dur keessa keessa godhiisa jiran ka aktiivistooti dubbattu ka hayyooleen siyaasaa hedduun isii dubbattu ka paartileen ammoo mormitootaallee irra deddeebitee jettee jirtu uma kanatti ifa ba'e dhimma san gubbaatti. Maal jedha seeta kamaati jette san qofarraa haasi jalqabuuti. Fooqii jaaran jaaran nuun jedhani ammoo nuti guddoo jaarree hin jirru jedhu. Guddoo jaarree hin jirru jechuun jaarisuma jirraa jecha. Maanfa jedhee dubbata seeta. Xiqqaatin maasqoom Tigraay hizbi laa yemidarragoon xiqqaat maasqoom aallabbin qorxan masraat aallabbin lazihim dammu mamtaat maaglal maabbaarar jedha. Eennu namoota dhaicha kamiyyuu uummata Tigraay irratti geggeessuuf qophoofne dursinee dhaiisa karaarraa maqsu yookaan ammoo ari'ii isaanii uummata Tigraay fayyisuu dandeenyaa jedha. Ammallee irra deebi'ee jechaaf jechaan kaulluun balaa eegan Tigraayaan iyya tashannafni nu bammiil la Amaaraa la Oromoo la Somaalee maagumbas yallabbaachoom jedha. Hundaa ol jedha uummati Tigreen moo'amiisama jirraa injifatamiisa jirraa jedhee uummata Oromootiif gaafa dubbatu Oromoo tana dursaa uummata Oromootiif uummata Amaaraatiif uummata Somaale'eetii fi gadi jedhee fuduudee jilbiisaa hin mallee jedha. Kana jechuun wanni isin nu mul'isiisu takkaattiin iyya tashannafni nu bilo injifatamiisa jirraa jedhanii moo'atamiisa jirraa jedhanii kanumaafuu moo'atamuu ifiinii san amaniisa jiranii jecha fudhatiisa jiranii jecha oo akokke'ee ka jedhan oo adhumaa ka jedhan kaanii jecha. Tigraayaa mabbala xaayifallugum jedhan malee itti deebi'e. Uummata Tigree caalamiisa hin barbaadu. Ol aantummaan isaa eenyulleen irraa akkasiin fudhatamtu hin fedhuu jedha. Bira dabree
bira dabreetini fakkeenya namichaati wonni jettee san ammaan tana fudhattee san jedha. Haadha takka jira haati sunini waraqata xurataa wayii ilmi isii arfan ijoollee isii arfan jalaa duutee jirti wareegamtee jirti waraqata xurataa san naa baasi jennaanne mucaan oromoo sun birrii 1000 naa kenni sii baasa jedhee dubbata. Kana waliin inni agarsiisuu barbaade tokkoffaa hammeenna Oromoo agarsiisuu barbaade Oromiyaa keessatti hagamgee saba isaanii akka miidhamisa jiru agarsiisuu barbaade bira darriitinni ammoo hagamgeetu malaamaltummaan akkasiin hidda ergattee jirtu agarsiisuu barbaade. Inni waan birrii 1000 dubbata dhuguma birrii 1000 dhiisii birrii takkatti eenyullee aadi malee namarraa fudhatiisaa hin malle. Inni waan birrii 1000 dubbata. Yennaa garuu nuutin. Yennaa garuu Oromoon waan birrii biliyoonotaa yennaa asiin dubbatu gurra keessa leeyyaafatiisan barbaadan. Bulii gabaadduu keessatti ji'a sadiin darreennaa akka qabattu ta'ete jaartiini Sibaat Nagga'aaf Abbaay Tsahaayee fa'a waliin ta'anii namni muraasi torban caallee birrii biliyoona 30 olii biliyoona siin jedhee quba qabaadhu biliyoonaa muti birrii biliyoona 30 olii fudhatanii jiran. Ikonoomii biyya kanaa duudi waan gugurdoo karaalee gugurdaa hojjetiisa danda'a. Manneen barumsaa hojjetuu danda'a. Infiraastiraakcharii gurguddaa diriirsisa danda'a. Nami isaanii tokkochaaf lamaan hin dubbata. Yennaa nuti kana dubbannu, yennaa aktiivistoota kana dubbattu, yennaa uummata Oromoo, yennaa uummata Itoophiyaa waan kana dubbateetiin jedhu gurra keessallee yaafatiisan barbaadan. Waan garuu birrii dhibbaa guddisanii agarsiisan barbaadan. Kana bira darri. Sirni bulchiinsa gaarii yennaa Tigraay keessatti hin diriirin akkamiin Oromoo keessatti diriiraa? Akkamiin Amaara keessatti diriiraa jedhee dubbata. Kan ol aantummaan paartii Tigraay hin jirti kan namni jedhu karaa qajeelan ta'een mirkaneessisa barbaade. Yoo nuti hin jijjiiramin nu'uun abbootii isaanii, nu'uun bulchitoota isaanii haga hin jijjiiramin asitti isaan warra nu'u gadi jiru jalee kaanii akkamii itti dubbatiisa dandeennaa waan jettu waan akkasiisan agarsiisuu barbaade. Yoo bira dabarreetti ilaallu ammallee maan jedha? Zuwaay jedha baatu Dabra Zayit Bishooftuu keessatti namoota Tigraayitiif kaaddee dhibii dhufaniif birrii 40-30 kan falanuu ijoollee ammoo Oromoota achi hojjettuuf ammoo qansiraayyuu birrii 50 kan falaniifi isaan xalaataachin naachoo biloo silamiyaasabu waan diina keenya jedhanii waan nu yaadaniif. Dhimma kana gubbaatti ilmi Oromoo tokkochi nuuyyuu maaliif kanaa 30 kan falanii kaaniif ammoo 50 kan falan jedhanii yennaa ka gaafatan teete isaan gubbaattuuyyuu dhayichaaf hordoffii daangaa hin qabne ta'a jedhiisa jira. Kanumaafuu karaa qajeela hin ta'iniini uummata kanaan uummata Oromoo gubbaatti haa duulluuti. Tigreen bakka duudii fici jettee jiraatisa jirti. Tigree tana gubbaatti garagaraanii kallattii adda addaatiin miidhamiisa irra geggeeffamiisa jira waan ta'eefuyyuu hin ta'in ammaa hojjettanii akka waan jedhiisaati. Isiin dhibiin ammoo TPLF Dikmet. Kaayyaachuu bagilsi mannaagar allabbaachuu jedhaan rakkinna dhidhinna ko'uu TPLF yennaa dhagartanii isiniin uummata keenya cadhi jedhiisaa hin malle ifaa bilisaan dubbatuu qabdanii jedhee diyaaspooraa san gaafatiisa jira kadhatiisa jira. Mirgi kun ammoo mirga uummata Oromootiif hin kennamin mirga ijoollee Tigree ta biyya keessa jirtu seete ta biyya alaatiif kennamte akkasiin teete ifaa bilisaan hin dhagarsiisa. Sababi isaa rakkina TPLF. Hirdina TPLF yennaa dhagartan dubbadhaa jedhe taayyee danda'a gaafa hin geddaa kana dubbate. Midhaan talli gadal alfalfama. Waan guddoo hantuu ha'oottuu waan dhibii inni hojjetu akkatti illee hin jirtu. Dhugaa jirtu callaa warreen kun seeraaf dhiyaatisaa qabanii mana murtii Oromiyaa mana murtii hin qabdi. Mana murtii asiitiin laallamiisaa malee mani murtii kun humna tiyyaa olennaan jedhe isattuu beeksifata. Daddi sun seeraaf dhiyaatisaa malta jechaan TPLF rakkina TPLF keessaa rakkina gadi aanaa diqqeecha dubbatee jecha. Garuu teetuti malee dhugaan jirtu akkuma Geetaachoo Radda'aa jedhe mirgi kun mirga uummata Oromootiif kenname adoon ta'ini mirga TPLF fi tiimii isaanii qofaaf kenname. Isaan dhufee kadhatiisa jira beekadhu. Warra isa waliin hin jirre, inni qalabiisatti hin jirre, warra biyyaa ala jiraatan most probably hedduu isaanii warra silaa isa mormanuuni abboo rakkina keenya nutta hima. Cadhittaniitiin nuttan daa'atinaa jedha. Warri biyya keessaa garuu yennaa ni dubbatu. Hojjetaan mootummaa olaanaan namoota isaan waliin hojjetu yennaa dubbata garuu hidhama. Namoota hedduun dhugaa kana dubbatee jira. Baqqalee Garbaa kanuma dubbate, Dr. Maraaraan kanuma dubbate, gaazexessoota hidhaman kanuma dubbatanii, even gaazexessoota duubarra amma biyya keessaa baasan ka Bloomberg duudiin kanuma dubbatan. Duubarra taayyee danda'allee kana dubbatu. Warri dhugaa jirtu sana duudii dubbatiisaaf yaale cufti nuyyuu buufata isaanii du'aaf hidhaa callaa ta'ee jecha. Kadhibiin ammoo Oromiyaa yaallaun musinnaa
ላለማስፋፋት ወይም ደግሞ እንዳይስፋፋ ትልቁን ድርሻ መውሰድ ያለበት የኦሮሞ ህዝብ ነው። ጅር ኤ ጊደሬን ዱበቲ ገረ ረጋ ሶባ ዋኤ ረጋ ሶባ ኢላልችሴ ዋን ተከዱበቴ ጅር ማን ጀዳም 270,000 አካባቢ መስኖ ልማት በትግራይ ለምቷል። ለፍቲ ሚሶማኒ ለፍቲ ኢባከ ማን ሄክታራ ኢበለማ ፍቶርባ ተማ ጌቱ ሚሶም ቴጅር ትጀኔ ዳባተ ሲኤስኤ ጀደኑፍ ሪፖርት ጎደሜ ገሩቴ ቱቺ ማለ ለፍቲ ሚሶም ቴጅር ትጀደም ኩን ኡማተ ትግራይ ቲፍ ኢሲ ኦልሞስት ኢትዮጵያ ሀገት ኢትዮኮል ለፈገይስ ደንዴቱ አድማዱ ሪፖርት ከነጎዲ ሰጅሩ ማኒፍ ማሬ ገበሬንቴና ነሚኬና ቡቱቴ ኢድጅባቴ አከናን ዴማ ጋፊ ጀቱል ወልራካስኒ ካኒ ፈሞ ጋፎ ሪሲ ኤስኤ ሱን ዱፌቲን ጀዱ ለፈዲበለማ ፍቶርባ ተማ ሄክታራ ኩማ ዲበለማ ፍቶርባ ተማ ዲሲ አዱማ ሄክታራ ሶዱማ ዩኑፍ ገልሜሰኒ አዱማ ሄክታራ ሸንተማ ዩኑፍ ገልሜሰኒ ጀኔ ሐልቺኔ ጀዴዱባ ሜትኑ ይዳ አዱ አደተነ ጉባቲ ጋፈ ሄዱ ፓርትሌ ሞርሚቶታ ጋፈ ሄዱ አክቲቪስቶቲ ኦሮሞ ሃዮሌን በኮሌን ነብየ ከሰጅሩ ነብየ አላጅሩ ሚዲያ ከሰኔ ከዲቢለ ደበለሜ ኢትዮጵያ ከሰት ጉድኒ ገልማይ ጀደም ኩንኒ ጉድነ ሶባቲ ጉድነ አራቲ ወን ኩን ሂንጅርቱ ዲጂቲ ሀገናቲን ጉደነ አዱኛ ጉባ ኑቲ ተኮፋ ጉድና ለማፋ ጀደም ወን ኩ ዋን አራቲ ጀደም መሮ ሄዱ ዱበተማቱ ጋፋሳ ኢሳም ማን ጀደኒ ኡመት ኢትዮጵያቲኒ እንግሊያውስ ቲቪ ቻናሊ ተከት ለማን ቀባን ሰኒኒ ጌሚ ጆሌት ግራኒ ሰኒ ወን ሳን ደገር ሲሰኑ ወሮዲ ኩን ዲነ ሰባቲ ዲነ ኛጳቲ ጉድነ ኑቲ ጉደነ ካዱኛን ጉቱ ኑ አርጊሰ ጅርቱ ካን ሃሊሰ ጅረን ጀደኒ ዱበታ ሀርዳሞ ማን ጀደ ለፍቲ ሀገና ኩማ ዲበለማ ፍቶርባ ተማ ጀደ ለፍቲ ሱን ገሩ ለፍቲ ኩማ ሶዱማ ለማን ቴቴን ጅርቱ አለማ ለፍቲ ሀገና ለሚሶምቴን ጅርቱ ጀቻ ኤጊ ትግራይ ዲቀይቲ ቆፈራ ዳታን ዲቀይቲ ሀገና ከሶበሙ ቴቴ ኦሮሚያ በርዶራ ሶበሜቃ ሜቃ ገለ ሶማሌራ ሶበሜቃ ሜቃ ገለ ናኖ ደቡብራ ሶበሜቃ ሜቃ ጀር ሶብ አከና ከና ወልተዴቤ ቢየ ኢትዮጵያ ጀዳን ተነ ጃሬ ሀርካ ቀባ ጀቻ ኩን ዋን ኡመት አዱኛአት ይፍጠገርሲሳ ማለ ገመ ዲፕሎማሲ ፋን አዶ ሁጂን ጀብዱን ሆጀተብቴ ጣባ ሳንጀደን ሰኒሌ ፊ ጣብሌ ብራኬ ሰቲ ኢትዮጵያ ረጋ ሶባ ጉባት ለፈዳ በጣካት የቴ አገርሲሲሲ ለቱ ሂንደንዲያ ለቱ ሲደገ ሰትንጅር ኢፋማ አሚውቲ ጎደንትሬ ኤጋ ዋንተ ተመካስቴ ራቲ ዋዬ misooma sobaa gabaasa sobaa jedhu kanarratti wanti natti yaadatame maalidha gabaasa sobaa hamma kana ga'u soba gabaasu isaanii oromiyaa keessaa bakka akkas jedhamni mee walumaa gala gabaasi sobaa isaanitti biyyatti guddina dijiiti 11 gabaasaa turan wanni immoo akkamitti ilaalama maal jetta sarratti guddinumaa 11 ka jedhame suni nuyi isaa beekta guddina maldijitii 11 ka jedhame san fagubbaatti beekta wanni waa ajaa'ibaati si'a tokko tokko maan jedhama afrikaa gubbaa namni akka malee guddatiisa jiru tokko waan nu jedhama yookaan ammoo guyyaa biraa eentu nuun dura jedhan hindi qofan nuun dura jira nuti ammoo addunyaa gubbaa ispiidiin guddina ariifachiisaan lammaffaarra jirra akka malee guddatiisa jirra jedhan achiin duubatti ammoo GDP biyya keessa jirullee agarsiisaaf yaaliin godhan itti keeta kana beekoleen hayyooti ikoonomiks illeerraa hedduu dubbatiisan dandeetti GDPn isaa hedatan sunini investorooti arabaa investorooti biyya biyya kasaan dhufanii lafa kennarraa nama kaasanii tolaan kennan kabirriin sun biyya keessallee itti hedanne kadaddi sun ka arabaa dhufe arabaa dhufee galatuun ka swiidinii dhufe ka swiidinii dhufee galatuuni birriisan anaaf si'i hiyyeessaaf hiyyeetti hiraniitini birriin kun akka birrii uummata Itoophiyaatti godhaniiti yaadan soba akkanaa kana walta deebi'ee guddina dijitii 11 guddina dijitii 12 guddina dijitii 13 jedhan san uume garuu yoo jireenyaan dhugaamessa biyyaatti deebitu guyyaarraa gara guyyaatitti uummati dhaanamaa gaduma biyyi dur aanan ifiitiin dhadhaa ifiitiin horii ifiitiin jireenya qananii jiraataa turte kaan uummati baadiyyaa adoo hafiin guyyaa har'aa kan waan nyaatee unu dhabee haalatee ifi jibbaatisa jira yoo ammoo ragaalee addunyaa ilaalchi yoo barbaaddee nami na caqasiisa jiru saatii ammaa kana gubbaatti google godhee argasiisan dante abbaan barbaade Itoophiyaan guddinnaan sadarkaa meeqa gubbaa jirti yennaa jennee poverty indicator yennaa laalle gaafa duudii jalii ol yookiin lammaffaa teeti yookiin sadaffaa teeti malee
yok top 10 keessa teeti malee gujummaan tokkochi isiin walakkaa jidduulee dabarte hin jirtu jecha. Kanumaafuu ragaa sobaati waan dharaatii lattu. Tole kabiraani wantanni kaase keessaati Tigraayi naannoon Tigraayi misooma waa'ee misoomaatiin yookiis immoo kunuunsa naannootiin badhaasa argattee jirti. Kunis immoo dubartooti daa'ima baatanii qabeenya uumamaa kunuunsuudhaan kaffaltii tokko malee jedhe. Garuu yoo dhugaasaa fudhannee ilaallee fi NGO'n biyya Itoophiyaa keessatti yeroo dhufu jalqaba gara kamitti ergama? Maallaqa hagamiitu naannoo sanarratti dhangala'e Tigraayin misoomsuudhaa fi badhaasa kanaaf akka isheen goyyessu gochuuf dhuguma kaffaltii malee dhuguma baajeta tokko malee hojjetamaa ture. Wanti naasee kun carraan NGO yeroo dhufu garamitti ergama? Riisorsiin yeroo dhufu eessatti ergama? Isa kanarratti isa kana akkamitti ilaalte haasaasaa keessaa? NGO hedduun biyya keessa yoo dhufan anumti mataan kiyyaa iyyuu haga televizyiinii Oromiyaatii bahe duubarra NGO'n gadhee keessa hojjetaa ture. NGO'n gaafa hedduun isii yoo biyya dhuftee hojjetii isaaf fedhii agarsiistu gara isiin ergamtu gaafii tokko malee gara Tigraay ergamti. Kanarraa kaanii NGO'n tokko tokko warri Tigraay gubbaa hojjetii isaaf fedhii hin qabne birrii isaanii qabatanii gara dugda duubaatti deebi'anii jiran. Haasawa bal'aa gara daqiiqaa 30-40 Getaachoo Raddaa godhe keessa haasa'i dhugaa fakkaatu tokkochi isaasan. Wani dhugaa fakkaatullee Tigraay ta duriitii miti misoomtee jirti addee jedhu san gubbaa dhuguma Tigraay misoomtee jirti. Bosonni Oromiyaa keessaa bosonni Itoophiyaa naannoowwan biraa hin caramaa. Misoomi naannoowwan biraa uummati lafa fi gadiin dhiisaa. Lafa san garuu haga isiin qananiisanii lafti duggammoojjii, lafti dhaqaa, lafa jaldeessa bofaa buutiin callaan, makkaaf makkitootuun callaa itti galtu saatii ammaa kana keessatti baddaa teetee misooma teetee Harargeerraa, Booranaarraa, Gujiirraa, Wallaggaa, Shawaarraa, Arsiirraa namooti deemanii lafa isaan daawwatan teetee jirti. Garuu teetuti malee kun waan akkanaan ta'ee muti. Uummataa fi mallaqi barbaachisaan kaan ammoo NGO kan falaa fi kaan mootummaa kan falaa fi waan qaban duudi lafa san gubbaatti dhangalaasanii lafa sanii misoomsanii jiranii lafti dhibiin ammoo misooma ifii guutumaan guutuu dhaddee jirti. Yennaa ka qaabattu ta'ete ragaa ta'e tokko warri saayintistoota Ameerikaa baasanii jiran warri qilleensa qoratu jecha sadarkaa idil-addunyaatitti. Qilleensa qoratan san keessaa gubbaa gadi ragaalee waggaa 30 waggaalee 40-50 ka ispeesii gubbaa lafa kaasan ragaa san dhagarsiisa. Itoophiyaan maal teete bara dargii bara maanii uwwisi bosona isii gara parsantii 50 ture 47 ture. Gaafa ammoo daddi tuni lafa qabatte daddi Tigraay tun dhuftee lafa qabatte waggaa muraasa keessatti uwwisi bosonaa kaagas geu ka dur 47 parsantii 47 bal'ina biyyattii ture kaan parsantii 3 allaa keessatti deebi'e. Hin dhagarsiisan warri saayintistoota Ameerikaa kana cufaa yoo gulgoote argachuu hin dandeette. Yoo ati akkana ilaaltu bosonni kun badee manca'ee waggaa muraasaan duubatti ammoo naannoon biraa Oromiyaan naannoon biraa Itoophiyaan naannoon biraa dabuuf duudii dabalatanii isaan gara gammoojjummaa jijjiiramaa naannoon Tigraay ammoo bifa nama ajaa'ibuuni ever green yennaa siin teetu dhagarraa jecha saatalaayitii san gubbaa. Giriinii haga barbaadame olii baddaa uwwisi bosonni isaanii akka malee guddataa dhufee jecha. Garuu birriin uummata Itoophiyaa investi irra godhame keessattuu ka Oromiyaa cufti siitu guurame investi irra godhameeti. Kanaaf ammoo naannoo an dhaladhee itti guddadhe keessatti fakkeenya waan sii ta'iisa danda'at akkattiin kaasa. Gara an jiru san keessatti lafa baddaa gurguddoo qabna. Muka gurguddaa akka waddeessaati jira. Akka birbissaati jira. Mukoota kana uummati naannoo yoo birbissa tokkocha jisse akka nama lubbuu namaatiin balleesse wal qixxeetti waggaa 7 haga waggaa 15 hidha. Gaafii takkattii malee eenyullee hin gaafatu haga si dhiisaa. Bosona gurguddaa san dhiisiitiin yennaa inni waan didiqqoo sutee diqqeetti takka agaraa qabatee yennaa deemee caasse. Moonaa loonii dallee loonii ittiin jaarratiisaaf yennaan waan takkattii godheetiin jedhe waggaa 7 waggaa 10 waggaa 14 itti murtaa'a. Teetuti malee bosonni guddaan hagas geu birbista gurguddaa san duudii isaa yennaa takkattii dhufanii maashinii muka ciruun ciranii ganda tokko guutuu lafa kiiloomeetira haga 50 geettu haga 60 haga 70 geettu bosona san irraa ciranii ka'anii deeman. Lafa teenna gubbaa dhaabata garuu ka'een nuti jecha kasaaniiti gariin deemu gara isaanii deemaa ture lattu. Tole hedduu galatoomi. Kabiraan waa'ee kunuunsa lafaa kanarratti yeroo baay'ee waa'ee sustainable land management kan jedhu SLM projektiin jedhamu jiru tokko jira. Inni kun yeroo baay'ee naannoo Oromiyaa irras tureera garuu bajeta guddaa gara sanatti ramadama akkuma to'amma kaaste
kanaati fi baajetuma hirmaatanii qoodatanii hojii misoomaa kana hojiirra oolchuu irratti waa'ee kunuunsa naannoo kanarratti hojiirra oolchuu irratti dhuguma walqixxeetti hirmaatu. Dhuguma ila akkuma tu amma jette immoo bosona mancaasuun isa danaa mancaasanii sachii kunuunsuudha kan ture. Walumaa gala kana fakkaata. Egaa wanti sinnaasee keessaa ka biraan wanta inni jedhe tokko uummata Tigiree kana baraaruu, Tigiraayi kana baraaruu tunurraa eegamaa jedhe. Maalirraa baraaru? Amma fakkeenyaa fi pirootestiin Oromiyaa keessatti guutuu waggaa sadiif walakkaa olmoos natti fakkaata amma deemaa jiru kuni. Namni tokko Tigireen tokko du'eeraa biyya sana keessatti, namni tokko tuqameeraa utuu Tigiraayi keessatti Oromootu jiraata isaan tokkos godhate dhuguma kun ni fakkaata nama meeqatu dhumeera silaa yoona kunoo biyya kee yoo dhufanii mana kee keessatti akka kanatti si ajjeesu kanaatii fi isa kamirraa eenyuun baraaruu seedu haasaa isaa keessaa isa kanarratti akkamitti ilaalte? As gubbaatti akkuma reefu dubbadhe kaani yaad isaa guddichi tokkoffaan akokkee ka jedhan kaani if jibbaatee jira harka odaarraa kaate. Saatii dhumaa gubbaatti waan godhamiisaa malee gubbaatti mari'atiisa jiran jecha. Akka uummati kun ilmaa fi intala qabu uummata Oromoo irra kaasee fincilan ufaa fi danda'an duudii tolchiisaaf jedha. Achi gubbaatti fiiftuu akkana jedhe bira darree TPLF bitfokker yefallagoon saraawit bittaasamaarra bayyi agaruu yetabattanuutin Tigraayaanin mattaadak aatichilim jedha. Kana jechuun maan jecha TPLF adoo dhaadataa oolte. Adoo boora bukatte adoo raayyaalee waraanaa ka qaddu duudii gara barbaadde bobbaacheetiin jette uummata Tigiree ka addee addeef faca'ee jiraatu dandamachiisu yookaan badiirraa oolchu hambiru'u hin dandeenyu jedha. Dubbiin addee tana jirti. Tokkoffaa miidhama hin jirre waan akka uummati miidhame fakkeessaniitiin garaa nama sanii hammeessanii. Garaagarummaa yaadaa tokkochallee akka uummata Tigiraayi godhakkaa hin jiraanne godhii isaaf yaalamiisa jira. Atteenshinii isaanii bitatiisa jira jecha. Namni kun firaa fiixaa qaba. Akkuma nuutillee biyya ala teennee waan biyya keennaa dubbatiisa jiru san isaaniin biyya ala jirulleen cadhi hin jedhinaa jechaan san. Hojjetiisaa malle hojii guddoo hojjennee hin jirru dhimma uummata keennaa gubbaa hojjetiisaa malle jechaan uummata isaanii waraanaaf kakkaasisa jira jecha. Uummata isaanii fincila jajjabaaf kakkaasisa jecha. Uummata isaanii aangoo gad dhiisuu hin qabnu jecha. As gubbaa wani nuti hubannu waan takkatti jira. TPLF bitfokker. Yefallagoon saraawit bittaasamaarra jechi jedhu kana jala naasarrattu. Saraawitiin harka TPLF jira yennaa nuyi tanaan dura bara bacaa irra deebineet hin jirnu hin jiru harka uummata Itoophiyaa jiraa jedhan. So har'a isumattuu irra deebi'ee jira. Yefallagoon saraawit bittaasamaarra qaala jechaaf jechaan akkasan jira. Wattaaddara barbaanne adoo bobbaasnellee uummata Tigiraayi hambuliisa hin dandeenyu jedha. Inniin kun wooma duruuyyuu jedhamaa ture. Ilmaan Oromoo, ilmaan Itoophiyaa kanneen biraa gaafa waraanni gugurdaan dhufe callaa, gaafa waraana Baadimmeef Shiraaroo bara 1992-92, gaafa waraana Sumaalee, gaafa akkanaa kana irra jireessan himni dhumate ijoollee Oromooti. Ijoollee hiyyeessaaf hiyyeettii Itoophiyaatiin dhumatee jira. Ammoo gaafa aangoo deebitu, ammaan tana fakkeessuu fi bulii gabaabduu tana keessatti zamana as gul'oo kana fakkeessuuf Oromoollee muudan malee haga yeroo gabaabduu keessatti jeneraalota 60 gurguddoo waraana Itoophiyaa hoogganan Itoophiyaan qaddu keessa tokkocha qubaa hedduu ta'e tokkocha suni amaara natti fakkaata warri achirra hafan kun cuftinuyyuu 59 eenyu callaa ijoollee isaanii callaa. Kana gubbaatti waan abboo Isbaatuu fa'aati waan inni jedhee abbaa Isahaayyeellee waan inni jedhee miizana waraanaa kana walqixxeessuuf jecha jedhe. Miizana waraanaa walqixxeessisaaf jecha nama shaalaqaa tokkocha hoogganee hin beenne duudii muudne shuumnee jirra. Hagana caalaa maal akka nuti teenu barbaadamaa jedhe. Gaafiin guddoon as jirti. Dhiifama. Gaafiin guddoon as jirti wanna jedheefi adoo waggaa 26 dabre keessatti itti qophaa'anii jiraatan teete ijoolleen Oromoo waraana san keessan jirti. Ijoolleen sababa sallammootaa waraana san keessan jirti. Dhiibbaan ijoollee Oromoo, dhiibbaan qeerroo, dhiibbaan aktiivistoota, dhiibbaan miidiyaa itti fakkanee jennaani Laysmullaa Yahal nama sobiisaaf jecha maal godhiisa jalqaban jecha nama shaalaqaa tokkochallee hoogganee hin beenne barbaadanii ka maqaa Oromoo dhawatu shuumiisa jalqabanii jecha waggaa dabre keessatti hin jiru jedhee itti ragga'iisa jira jecha daddi sun kana jedhiisa barbaade lattu.
Tole heddu galatomi badasa waan heddu kaste ega hankaragma koti gafif debi ani gafin qabu tumurera yada tumura itti dabala waan fe ejira yojette itti dabaliti saganta kenya smaratti golabna. Okay, galatomi ulfadu datu wonna ne dubati sabar badu motor motive fi amsa da sabar bada da amsi kunillen afundi ke na yubenu qabsonu mata oromo opidio shu misafi moti sirna jiru kana hiddam fonkolchani jijjira mu duga mesa fijisa bari ummati akkana ka bara dudi duga dubati sa ummati hin ka u fincili guddan kunni ha gabara haile sillase e wogota afurtami sadi ke satti fincili guddan kuma ka amanta na fe amata e duran ijollen oromo qaqqali mara isi itu yunama wobe fe sadagge najette janne isadda genna jette man hida ke sadin ta man hida ke sajira yennan hida bunami bin to kochilden hindubatu ka hin qabsa wajede ka hunnan qabsa wajede wa inni nyate unnami ke kennu fi nami tanan dura oromo ke satti ifi barati marti saatu yu hindumate bade hida am bade hirrakat garu te tuti male saati diqaf guddan ifi barate hidate ka ikana ke satti qabson tun ado bakka hinge fashalai sa himmal dubad debi sa himmal hidaan jiraachuu dandeya, jechaan jiraachuu dandeya, miidhami jiraachuu dandeya, beelaaf gadazoon jiraatuu dandeetti garuu carraa kana eegi ijoolleen qaqqaalii hagana geetu duudin dhumatteen duubatti eegi uummati keenya lafa fi dhabee buqqa'eetiin jedheen duubatti yennaa waan kana dhaabsisuu ka barbaadu teete yoo du'a dhaabsisuu barbaanne yoo gadadoo dhaabsisuu barbaanne yoo hidhaa dhaabsisuu barbaanne qabsoo teenna adda engeatiisa qofa filannoon teen karaan nuti dudda duubatti deebinu tokkochilleen hin jiru. Kanaaf jecha uummati biyya keessaa waan ifiin danda'e duudi'ini nama biyya alaa jiru kana waliin tokkummaadhaan hojjechuuni gara bilisummaa uummata keenya mirkaneessisa gara mirga keenya gonfatiisaa adoo deenne irra nu'uuf jirti. Oppiidiyoolleen yennaa teeteen gadaan biyya sobanu gadaan siyaasa asiif achi shantama shantama kanallee fakkaatanii sanillee fakkaafatanii afaan damma dibatanii hojjetan kuni hin jiru. Siyaasa galata uummata Oromoo galata ijoollee teenya tadhumattee baddee dhugaa dubbatiisaaf haqa dubbatiisa callaan nama baasa. Kana waan ta'eefuyyuu uummati isin hin filanne oppiidiyoon jedhiisa jira. Uummati isin hin filanne ammoo isin filattanii uummata Oromoo bira dhaabatiisa jirta waan ta'eefuyyuu hin fakkeessina ifilleen sobina nuullee hin sobina dhuga'aan uummata bira dhaabadha. Jijjiirama dhufiisaaf deemisa jiru kana jijjiirama dhugaamessa godha. Yoo jijjiirama dhugaamessa hin godhin jijjiirama feekii teenaan jijjiirama maqaa callaaf nami aangoo gubbaa abbaa'u teenaan daddituu daga hantuu waan ta'eefuyyuu waan barbaadde duudii godhiisan dandeete. Dhaabbilee Oromoo dhaabbilee siyaasaatiif ammoo uummata ala jiranullee dhaamsi an qabu dhuguma dubbatiisaaf mootummaan biyya keessa hin jiru. Garuu mootummaa haariyatti hin dhaabatin malee mootummaan durii kun hin jiru jedhiisan dandeenye. Ammoo teetuuti malee sadarkaa sammuu xiinsammuu uummata keenya irra geetii waan nuti hin geenye callaaf haga amma mootummaan jiru sun jigiisa dhabee jira. Gama dippiloomaasiitii hojiin guddoo hojjetamii isaa mala. Dippiloomaasiin tun dippiloomaasii biyya keessaatiif dippiloomaasii alaallee hin dabalatti. Sabaaf sablammiilee waliin akka uummati sun Oromoo irratti amantaa guddaa qabaatanuuf wanni hojjetamuu qabu hojjetamtuu qabdi. Dippiloomaasii biyyoota Arabaa waliin, biyya Awurooppaa waliin, biyyoota Ameerikaa waliin dippiloomaasiin barbaachiftuun haa hojjetamtuuti. Amali keenna, arni keenna, haali keenna cufti nuyyuu akka mormaa tokkootitti osoo hin ta'in, akka qabsaa'aa qofa osoo hin ta'in amala mootummummaa qabaatuu qabaa jecha.